الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه إلى الأبد الذين جاهدوا مع أحمد كثير الغزوات كالبدر والأحد حتى غلبوا فئة كثيرة بأقل العدد، وعلى كل سالك إلى طريق الأجود. وبعد، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحية أهل الدنيا في الدنيا، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ganda keenya biyya irraa dhalanne, masjida keessan, masjida taqwaadhaa akkanatti arguudhaaf waa hunda dura alhamdulillahi rabbil alamin. Isin gaa itti labbaatanii gaafa bu'uura lafa keessanirraa asiin ga'uudhaaf yeroo dheeraa irra turtan. Nuti immoo akka waan akkanuma kaa'amee nu fakkaata warri irra arge kun jechuudha. Ammoo labbaatii meeqaan asiin geessan, akkuma reefu ustaazni keenya Ustaaz Ibrahim Yaasiin haasa'e jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hundirraa caaltuu eegalte bolaa. Khayriin dhufee hin baafnu walaa. Masjida jaarree walitti galaa. Ta akkanaa tanallee hin qabu gaa, waan isinii fide akkuma bulchoonni keenya jedhani. Ustaazni gaa zaan itti himtanii kurfaa'ee wallee ati quxusuudha jettanii na irraanfattanii saya. Akkasitti namni gizee gammadee fi gizee rifate waan haasa'u hin beeku, akkuma bulchoonni keenya jedhani. Har'a anis hedduu takkaan gammadee jira. Ammoo gammachuun tun haasawa na wallaalchifti. Garuu jaalala teessaniin qabaaf ol ka'ee dubbachuu jira malee goomaan isinitti haasa'uun dhabeerra. Jabaadhaa jechuuf jabaattanii jirtanii, waa isinitti himuuf ustaazan Sheek Abdunaasirii isin keessa jira. Yoo hadiisa rabbiitiin hadiisa nabiitiin isinitti hima jee, quraana rabbiitiin isinitti hima jee, namuma timiraa asii guuree Madiinaan geessee gurgurachuu na duraa taate. Akkasitti obboleeyyan keenya qaallichaa gaafa kaan warra dibbeessanii sheeka warra adiraati mawluudni keenyaani mawluudaa 2 torbaan jaartiin jalaa sokkite jaan dhagayu jirtani. Mawluudaa 2 torbaan jaartiin jalaa sokkite. Burdaa jaanii kitaabni mawluuda yeroo mawluudaa dibbeen tuman tokko hin jiru. Allahumma salli ala Muhammad, yeroo tanaan beelee waan barbaade kajaan tokko. Akkasitti jaan gurraanas jirtanii? Asuma jirtanii? Akkasitti torbaan lammaffaa gaa jaartii sheekaatis mawluudaa fungaanyiidha kanuma sokkaa jirtu tottolfattee dhufte. Isaa jaartii yaadee jira, guyyaa waaqaa ani seeqi xiyyaa kana dhaabbateeti muriida jaanii kajalaa dibbeetu jira, inni gubbaarra ejjee qaraa jechuu kitaaba burdaadhaa san. Dibbeen rukuttaa qabdii ni beektan gaa, sadarkaa gizee inni taraa sadi ta'e afuraffaarra isheenii hojjija. Osuma juu jaartii sheekaa shubbisaa dhuftee dirree walakkaa shubbisuu eegalte jee beera gandaatii wajjin. Akkuma akkana gajjeetti ijjiirratti haftee akka malee gammade. Namni gisee gammade waan haasa'u beekuu saniif hin deemame kan buddeennaa gadi lakkisin. Akkasitti osuma jiru kitaaba irraanfatee isheenii isuma kute jeejaan. Kana muriinni jala taa'u miila keessa sheeka dha'ee jedhe. Sheeka irratti deebi'e kitaaba irra jeeni. Kitaabni gaa duraatu yadaloo hojii deema. Daddafeetumeef yaadatee uffatan booduma isaanii kanulleen jaarsuma isaanii amashaa goobana gootee wanti qalbii kamna gootee jedhe. Akkasitti takbiirtaa satummaan jaadduu jaana waan akkanaan dhageenye takka. Gaggeessaa takbiirtaa fi jaadduu jiru asumatti hin argine. Akkasitti irraan isinii deebi'a. Uffatan bootuma isaanii kanulleen jaarsuma isaanii amashaa goobana gootee wanti qalbii kamna gootee jechuudha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ooliyaan biyya tanaa ifuma Allahu Akbarii jaachuu beeka argeetiin jira. Obboleeyyan keenya gaa akkasii namni gisee gammade waan haasa'u hin beeku, jabaattanii jirtanii. من بنى لله بيتا. Banallahu lahu baytan bil janna. Namni mana Rabbii ijaare Rabbiin fooqii jannata keessa ijaaraaf jaan duba. Warra fooqii jannata keessa Rabbiin ijaareef Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Arra masjida kana tabbaatii meeqaan jaartanii asiin geessan. Ibnul Qayyuum Al-Jawziin kitaaba isaa Al-Fawaa'id keessatti akkam jaa? Kullu shay'in jamiilin min waraa'i ta'ab jaan. Waa hundinuu booda akkanaatii dhuftii jaa duba. Booda akkanaatiin dhufti. Hirriiba booda dhufti. Laffaatii booda argamti wanni babbareedduun jechuudha. Akkasitti laffaatii teessan san ta guyyaa qiyaamaa miizaana hasanaa keessatti isinii barreeffamtu Rabbi isinii haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Keessummoonni keenyaa fi akkasumatti sheekkan keenya kan nuti jala guddanne, kan nuti irratti ol baanee dubbachuu qaanfannu, kan akka sheeka keenya Sheek Bukhariin faa, Sheek Abdulbaasit faadhaan jala jira. Umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Yaa Rabbi aamiin. Ilaahi ilaahi isin gargaarfannaa, hundaa waan nu dhibee sumaan gayannaa, nurraa guuti mee carraa salphinaa. As geenya lubbuudhaan yaa obboleeyyan, dhibdeedhaan malee aafiyaan, bagaa wal agarree nagayaan. Gaaddisee na fide Rabbiin kiyya, hamtuu narraa qabee halkan guyyaa. Kan na iyyaafattan yaalmaan biyya, humaa hin yaadinaa an nagayaa fayya. Keessaawuu keessaawuu warri ilmiif baatan biyyaa, yaa Rabbi naaf gooteef hunda isaaniif niyyaa. Dhugaan naaf addan, dhugaan naaf addan, edaa obbolummaan tanaa nurraa gootime, nurraa gootime jarraa salphinaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ummanni Muslimaa haa martifadhaa haliilii guyyaa, madda ilmii masjid ilmaan nuuf gayaa, adawwii diin Islaam, adawwii diin Islaam. Ummanni Muslimaa haa martifadhaa, madda ilmii masjid adawwii diin Islaam, adawwii diin Islaam, adawwii diin Islaam. Ajab ajaa'iba na dhibe mallini, yoo gorsaa ulamaan ittuma jiranii, ittiin booharumaa taate faayidaanii, yoomi laata guyyaa nu jijjiiranii? Guyyaa nu jijjiirru yoomi? Yoomi? Arraami? Innamaa yatazakkaru ulul albaab jaa Rabbiin, warri gorfamu warra qalbii keessaa qabu jaa. Sheekkan asirraa haasawan kun dubbii Faaxuma Zigee ta ijoolleen guddisani yookaan geerarsa jibootaan qotan osoo hin tahin, as keessa waa hedduu isinit dabarsuu jiran. Warra irraa qeebale Rabbi isin haa godhu. Nama aadaa waa dhaggeeffatanii see Rabbi isin hin godhin. Mee amiin jaa. Hojiin Rabbi nu haa eegu. Ittuma booharuu malee, mirqaanuunii malee hojittii kun ni jabaatti. Ganda keenya warra hojittii ka Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Warra masjida kana galmaan geetu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Mee muranne, namni hanga galmaan geenyuu hin dhiifnu ijoo harka baasaame. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Itti murattaniimi? Itti citan citaan kibaaba buusanii jaa warri duratti. Warra galmaan geetu Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Qaallichaa gaafa kaan intala jaalate niin gabaabsaa takkitti tana himeetti. Intala jaalate kunis warra xibbeessanii maa jara kana akkatti amachaa oltanaan hin jeenaa garuu. Akkasitti yeroo intala takka jaalate, aadaa biyya sanitti yoo kaatee intala takka jaalatte, warri intalaa siin jibban mataa irraa haate jaan duba. Dubbii ajaa'ibaati. Isaan jaalataa dhageenyaa warri intala mataa irraa haatan, intala mataa mudhii irra taa'u tana jechuudha. Akkasii yeroo mataa irraa haadan ooyiruu isaa laga bira. Amma gaa intalti mataa qullaa kana gaagisee deemtu wissaa fudhattee yookaan biidoo fudhattee laga deemti. Isuma akka gad deemtu arge jechuun inni. Akkuma akaafuu jirutti arge. Yeroo inni argu ija isaa amanuu dadhabe. Sadarkaan an duratti beeku sanii ije jechuudha. Aduun lama taatee takka samii irraa takka lafarraa gaafa jaansan gaafa sana. Amma kun kan lafaa ifaa deemti kan laalee ija isaa amanuu dadhabee rifate jechuudha. Rifaatuu isaa tan irra gartee maal jetteen? Allahumma salli ala Muhammad wal dabarre tabiraa barbaadi jetteen. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amma gaa isiin akkana jetteeni isaa akka daraniitti dhageeffadha. Murannoo inni kun qabu yoo ta'a akkasaa san qabaattan masgiida kana galmaan ni geessa. Akkasin maal jeen inninis Allahumma salli ala Muhammad mataan ni meeyra jiidhatti barbaadi jedhe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti mataan ni meeyra si jalaa dhabuu jeen. Warra kanumaan ga'u Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Ilmoo re'ee yookaan waatiyyoo jabbiita duraan gannatte sa'aan isiin irraa dhalatte san bakkuma jiraame har'aan kanuma jiraa jechuudha. Warra kanumaan ga'u Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa carraa jireenya way waan nu mudanne. Wallollaa dhiiroo? Wallollaa? Yaa carraa jireenya way waan nu mudanne. Miraasaa fi qabna. Namni tana quban qabu. Allahu ya Allah mootii zalaalama hirriibaa kaasii hawaasa muslima hirribni nuuf gayaa dammaqaa yaa jamma yookaan gaafii rabbii yookaan gaafii rabbii yaa barattoota diinul jeedachii keessaa khidmaa diin islaamaa see hima torrisaa qawlii nama gareeffate obboleessaa if duuban deebi'in darannuu jabeessaa seetu harkaa qabaa rasuulaa sunnaa hanfirraa harcaasee akka waan majnuunaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lakkaahuuf rakkisaa yoo heddummina beektotis ni qabna hin qabnu rakkina yoom dhugaan hojjanna diiniif waa mul'ifna maaltu nu saaqale caljanne tatteenya hawaasa muslima sayoom waa barsiifna hirriiba kanarra sayoomi dammeyna isin naaf deebisa gaafeetan tootana asittiin xumura nagahe annaaf tura. Asittiin xumura nagahe annaaf tura. Allahu Akbarin itti naaf qabu. Allahu Akbarin itti aanseen. Asittiin xumura nagahe annaaf tura. سلام كالعسل وكذاك السكر وأطيب من ريح المسك والعنبر. سلام من المولى يا أخي عليكم وإن مت غائبا فالسلام عليكم وإن قدر الرحمن أجيء إليكم وإلا فالسلام عليكم.